Isa dagatame qoranna, dhaloota fuulduraatiif kottaa waa karoorfanna. Waan dandeenyutti oolfanne, kaanis Rabbiin kadhanna. Of jala laaluu miti, fageessine waa yaanna. Akka ilmaan keenya bakka gaarii geessu barbaanna. Akka nuutarra taane ta'urraa na jaabaafna. Kana himne walii dhaamna. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Eega Rabbii guddaa faarfannee, nagaaf rahmata Rabbii ergamaa isarratti buufanneen booda, barumsa keenya kalammataati keessatti wal geenna. Barumsa keenya kalammata irratti wal geenna. Barumsi kun ka waa'ee jiruu manaa qajeelchuu, bareechuu dubbataa turre. Akkamitti qananii jiruu manaa tana akkamitti itti gayuu dandeenya sagantaa jedhu. Barumsa tokkoffaa irratti waan fudhannee baranne, fuuni kun gatii maal qaba, qiimaa hagam gayuu Rabbi biratti qaba, amantiin Islaamaa hagam takka fuudha kana jabeessite, ajirii takkaa galata hagam gayu Rabbiin guddaan fuudha kana keessa kaayee wajjiin baranne. Barumsa ardhaa kana keessatti fuuni kun murtiin isaa maalii baranna. Murtiin fuudhaa maali? Rabbi biratti fuudha kana murtiin isaa maalii baranna jechuudha. Akkuma hundi keessanuu yaadatu, hundi keessanuu yaadattan, wanni amantii Islaamaa tahe hunduu murtii shan keessaa takka qabdi. Waa shan keessaa takka taati jechuudha. Shanan sun yookaan waajiba tahuu, yookaan sunnaa tahuu, yookaan haraama tahuu, yookaan karaahaa tahuu, yookaan mubaaha tahuu jechuudha. Wanni shanan kun fuudha qofaa keessatti miti, waan hunda amantiin Islaamaa qabdu hunda keessatti wama shanaan kanatu argama jechuudha. Shanan kana akka lammatarra deddeebinee yeroo biraa nurraan fudhanneef, amma waliin qajeela taa caqafnu. Shanaan kun maal addaan? Soomaaf, salaataaf, zaka'aaf, hajji'iif, wama feeteefu shanan kana keessaa tokko wanni hunduu. Ka tokkoffaa waajiba jenne, dirqama jechuudha. Dirqama Rabbiin guddaan nurra kaaye. Hiikkan isaa maal dirqamni kun? Jecha gabaabaa tokkoon hiikan. Waan namni isii dalage galata Rabbi biraa argatu. Waajiba jechuun waan namni hojjate ajirii Rabbi biraa argatu. Namni dhiise ammoo itti dila'aahu. Waan yoo ati isii dhiifte dila ooftu, yoo ammoo hojjatte galata Rabbi biraa ajrii argattu, waan kanaan waajiba jedhan. Akka soomaa, akka salaataa, ka amantii Islaamaa baratuu, barsiisuu, hojjatuu, itti dalaguu, waa hedduu jechuudha. Salaata zuhri'ii ka amma salaannee irraa baane kana yoo salaatte Rabbi biraa ajrii argatta. Yoo salaatuu baatte, isaa si wajjabe salaatuu baatte hoo itti gaafatamta jechuudha. Yoo Rabbiin guddaan si araarame malee yookaan itti gaafatamta jechuudha. Waan kanaan maal jedhan? Waajiba jedhan. Ka lammataa ka kana ta'an hoo sunnaa jedhama. Sunnaan hiikan isii maal sunnaa? Waan namni hojjate Rabbi biraa ajrii argatu, kan hojjatin ammoo hin dila oofne. Akka sunnaa salaataan beektan hundi keessanuu. Sunnaa salaataa zuhrii dura raka'ata 2, zuhrii booda raka'ata 2. Raka'ata lamaan duraatiif ka boodaa kana yoo salaatte Rabbi biraa ajrii argatta. Yoo salaatuu baattee ifirraa lakkifte hoo, dhiifte hoo ammoo hin dilooftu. Wanni dilooftu hin jirtu jechuudha. Hojjattu ajrii argatta, hojjatuu baattu ammoo hin dilooftu jechuudha. Sunnaa jedhamti wanni kun. Ajrii argatuun keessatti waajibaa walitti dhihaattii garta, garuu waajiba yoo lakkifte ni dilaoofta. Yoo ammoo sunnaa lakkifte hin dilaooftu. Maa sunnaa zuhrii dura raka'ata lama salaatuu dhabde jedhee Rabbi sin gaafatu. Zuhrii booda maa raka'ata lama salaatuu dhabde, takka afur siin jedhee Rabbiin guddaan sin gaafatu jechuudha. Sunna fedhii kan keeti, filmaata qabda. Ka lamaan kana eeganuu galtee lamaan itti aanu illee haa fudhannu. Haraamaaf karaaha. Haraamni waan Rabbi irraa nu dhoowwe. Hiikkan isii hoo waan namni hojjate dila'aawu, namni ifirraa dhiise ammoo Rabbi biraa ajrii argatu. Faallaa waajibaati isiin laalme. Namni hojjate ni dila'aawa. Rabbiin farsoo hin dhuginaa. Namni farsoo dhuge ni dila'aawa yoo Rabbiin araarameef malee. Namni dhuguu baatee ammoo farsoo ofirraa lakkise hoo ajrii argata Rabbi biraa. Osoo dhuguu danda'u, osoo hariyaan isaa dhugdu, osoo seerri biyyaa san dhoowwin, osoo rakkoon biraa hin jirre ifirraa lakkisa Rabbiif jedhee ajrii argata Rabbi biraa. Haraamni hunduu akkas jechuudha. Waan hamtuu takka yoo hojjatte yoo Rabbi sii araarame malee yookaan hin qabamtaan, yoo ammoo ifirraa lakkifte hoo Rabbiif jettee, dhabdeetii miti, sodaatteetii miti, Rabbima sodaattee, osoo waan biraan sodaatin yoo ifirraa lakkifte Rabbi biraa ajrii argatta jechuudha. Dhiisuu saniif ajrii argatta. Ka isa aanu kam karaaha jedhama. Karaahaan kun waan yoo hojjatte hin dila'oofne, yoo ifirraa lakkifte ammoo ajrii Rabbi biraa argattu. Faallaa sunnaatiin yoo hojjatte hin dila'ooftu, yoo ammoo ifirraa lakkifte hoo, hojjatuu baatte, Rabbi biraa ajrii argatta. Fakkiin isaa, fakkeenyaaf, magaalaa galgala yeroo uummanni magaalatti bahee suuq irra deemee suuqii daawwatee wayaa laalee meeshaa laalu kana lubbuun tantee ka'ii dhaqi siin jette, karaahaa jechuudha. Suuqa keessa deddeemuun sun osoo hajaa hin qabne yoo ifirraa boo hegir dhaquun mataa dhaqiinsaa rakkoo qabu, garuu dhaqiinsa kana wanni baay'een hidhaa qabdi. Dubartii qullaa deemtu arguu, waa hedduu dhagayuu, muuziqaa dhagayuu, waa dubbatuu, waan kana soda'aaf aboo hin dhaquu ifirraa dhiisi jettee mana kan kee teette Rabbi biraa ajrii argatta. Yoo ammoo abboon dhaqaa, dadhabbii qabaa, xiqqoo hafuura baafatu barbaachisa jettee deemtee ka dhaqxu taate, Rabbi maaliif dhaqxe siin hin jedhu. Maaliif dhaqxe siin hin jedhu Rabbi. Suuqa maal dhaqxe Rabbiin siin hin jedhu. Garuu yeroo suuqa dhaqxu san yoo waan hamtuu laalte laalcha saniin si qaban malee, yoo waan hamtuu dubbatte dubbii saniin si qaban, yoo waan hamtuu hojjette hojii saniin si qaban malee maaliif magaalaa dhaqxe ennamuu sin qabu. Magaalaa dhaqeensi karaa jechuudha. Maaliif karaa haa ta'e? Rakkootti dhihaata jechuudha. Dilitti dhihaattee si waan dilitti si kaleessaa takka waan ta'eef. Kana lamaan baranne, lamaan duraatti wajji afur. Karraa boodaa hoo mubaah jedhama. Waan yoo hojjettes ajriin arganne, dilis hin korre, yoo dhiiftes ajriif diliin hin jirtu, yoo hojjettes ajriif diliin hin jirtu. Jiruu nama guddoo baay'ee tanis deemuu, taa'uu, ka'uu, rafuu, deemu, wanni hedduun ilmi namaa dalagu kun mubaah jedhamti. Mubaahni kun niyyaan bareeda yoo itti dabalame qulqulleessee waan mubaahii kana ajrii godha. Fakkeenyaaf, hirribni mubaah, rafuu ni dandeetta. Yoo rafte ajrii Rabbi biraan argattu, dilis hin jiru. Garuu yoo waan gaarii itti niyyatte hoo, yaa Rabbi, amma rafee akka yeroon salaatatti ka'u, ka heger hujii tiyya keessatti nashaaxa argadhee akka gaariitti riskii halaalaa barbaadachuu danda'u, ka da'waa Rabbii godhuu danda'u saniif xiqqoo rafa jettee rafte, haga raftu san hundaa ajri sii deema jechuudha. Dhihana nyaatti sii fidanii, dhihanni mubaah, garuu Aboon sooma, akka sooma arra hin dadhabneef dhihana nyaadha jette. Hujii deema, akka hujii halaalaa san hin dadhabneef dhihana nyaadha jette. Waan gaariitti niyyatte. Niyyaan sun ibaadaa godha. Waan mubaahaa hundayyuu niyyaan gaariin mubaahummaa sanirraa fuudhee ibaadatti ol hiiksa. Sunnatti ol hiiksa jechuudha ibaadatti. Waa shanan kana keessa, shanan kana keessa fuuni kam jala seenaa? Amma dubbiin teenna tarra. Fuuni kam jala seenaa? Tana waliin baranna insha Allah. Fuuni murtii shanaan amma nu dubbanne kana shanaanuu keessa seena. Waan ajabaa. Shanan amma nu jenne ka amantiin islaamaa keessa seentu kana shanaanuu keessa jira fuuni. Mi akkamiin? Yeroo takka fuuni waajiba ta'a. Yeroo takka ammoo sunnaa ta'a. Yeroo takka haraama ta'a. Yeroo takka karaahaa ta'a. Yeroo takka mubaahima ta'a. Akkamitti, yoom waajiba tahame? Yeroon inni waajiba tahu yoo fuudhuu dandeettee, fuudhuu dandeettee, lubbuun tantee fuudhatti hawwitee, yoo fuudhuu baadhe haraamatti, zinatti bu'aa sodaatte, fuudhuu waajiba. Yoo fuudhuu dandeette, lubbuun tantee fuudhaaf hawwite, fedhii fuudhaa baay'ee si dhagayame, yoo fuudhuu baadhe yeroo gabaabduu keessatti haraama, zinatti bu'inaa sodaatte, yoos fuudhuun sirratti dirqama. Intalti fuudha geettee, namni gaariin itti dhufee kadhatee, wanni dhoowwaa tokkolleen hin jirtu, fedhii fuudhaa baay'eet itti dhagayame, yoo zamana gabaabaa keessatti heerumuu baadhe haraama bu'inaa sodaatte, nama dhufee kadhate kana hayyamuun heerumuun dirqamatti taati jechuudha. Maal jenne? Yoo fuudha dandeetti jenne. Dandeettiin fuudha dandeettee kana maal itti fedhan? Wanni itti fedhan waa lama. Tokkoffaa dandeettii fayyaa, lammata dandeettii qabeenyaa, horii, mallaqaa. Dandeettii tana lamaaniin dandeettii jedhan, istixaa'aa jedhan afaan Arabaatti, akka shari'aa islaamatti. Dandeettiin isii lamaan tana dandeettiin barbaachisu. Fayyaan fuudhuu ni dandeetta, wanni fuudha si dhoowwaa gama fayyaatiin hin jirtu jechuudha. Horiin ammoo meherii baafachuu hin dandeetta. Waan bakka isiin bultuuf waan isiin nyaattu haga xiqqaa tokko hin dandeetta. Waan guddoo on barbaachisu. Garuu waan haga jiraachiftuun hin dandeetta. Dandeettii gama mallaqaatiinis ni dandeetta jechuudha. Isiin ammoo inni irraa barbaachisu intalarraa dandeettii fayyaa qofa. Yoo fayyaan dhiira wajjin jiraatu, qunnamuu ka dandeettii qabdu taate, fuudha dandeette jedhamti. Fuudha dadhabuun hoo? Dhukkubni wayii jiraatu, fedhiin sire'eetuu jiraatuu dhabaatu, yoos dandeettiin hin jirtu jechuudha. Dandeettiin tun jiraatuun sharxii tokkoffaati waajiba ta'uuf. Itti wajjamne jechuudha, yookaan yoo dandeettiin hin jirre, dhukkuba qaba, harkaa qaba, haga dhukkuba kana qoricha kana fixattu takka dhukkuba kanarraa fayyitu dhiira wajjiin rafuu hin dandeettu jedhin, dandeettiin hin jirtu jechuudha. Isas akkasuma haga dhukkubni kun sirraa bahu dubartii wal qunnamuu hin dandeettu siin jedhan, dandeettiin hin jirtu jechuudha, dandeettii fayyaati hin jirre amma. Tuun ammoo dandeettiin fayyaa hin jirti, horii hin qabu. Hiyyeessa innuu. Innuu nama kajeelee jiraata. Maaliin intala namaa fuudhee mana ijaaree jiraatee horata? Dandeettii horii hin jirre. Isaas ammoo furmaata jira, beekaa, inshallah dubbatu jiraanna. Maal jenna duuba amma? Dandeettii yoo jiraattee, fedhiin jiraatte. Fedhiin jiraatte, hawwuu fuudhaa. Gurbaan dubartii hawwu, dubartiinis dhiira hawwu, fedhiin kun jiraatte. Sadaffaa ammallee itti dabalamtee, yoo dafee fedhii kiyya kana bakka khayriitiin gayuu baadhe Haraamatti bu'uun sodaan guddoon argamte harama bu'a. Yoos maal taha? Fuudhuun heerumuun nama kanarratti waajiba jennaan, dirqama. Dirqama jechuun akkam? Yoo fuudhan, yoo fuudhe, yoo heerumte Rabbi biraa ajirii argatan jechuudha. Yoo heerumuu baatte, diddee nama dhufee kadhate, isii rakkoon tun jirtu. Innis ammoo fuudhuu baate osoo wanni irraa dhoowwe hin jirre, kaammoo rakkoon tun akka nu himne kanaan jirtu fuudhuu baate ni dilaawa jechuudha. Yoo fuute ajirii argattaa, fuudhuu baattu immoo ni dilaa'ooftaa jechuudha. Yoo heerumte ajirii argattaa, heerumuu baattu ni dilaa'oofta jechuudha. Waajiba jechuun isa kana. Daliilli kanaa hadiisa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam: "Yaa ma'shara ash-shabaab, man istataa'a minkum al-baa'ah falyatazawwaj" jedhe. Yaa dardargoo, yaa shamarran, namni fuudha danda'e haa fuudhu, namni heerumuu danda'e haa heerumuu jedhe. Haa fuudhuun kun dirqama, haa heerumuun kun dirqama jechuudha. Amri falyatazawwaj, laamul amrii tana, dirqama jechuudha. Fuudhuun dirqama yoo dandeettiin jira. Dandeettii lachuu walitti qabee dubbate laatiif. Dandeettii fayyaatiif, dandeettii horii lachuu walitti qabee dubbate. Dirqama jechuudha. Waajibni kun eenyurra jira? Gurbaa fuudha barbaadurra jira. Intala heeruma barbaadurra jira. Hagas qofaa miti, abbaaf haadha isaanirra jira waajibni ammallee. Abbaaf haani, haadhaaf abbaan ilmaan kana yoo gurbaan isaanii fuudha ga'ee, fuudha danda'ee, fedhiin jiraatte, bira dhaabatanii gormuu tahanii fi achirra dhiibanii laaffisanii fi barbaadanii fi argamsiisanii fi akka inni fuudhu godhu. Intaltees akkas. Intaltee sadarkaa san geette barbaaddee fi gurbaa kheyrii heerumsiiftee, akka gaariitti qubsiiftee, bira dhaabattee gormuu ta'uuf jechuudha waajibni baala. Abbaaf haadha qofaa miti. Hawaasa irratti waajiba. Hawaasni waan danda'amu hundaanuu bira dhaabatu, gormuu ta'uuniif, laaffisuuniif, fuuni kheyrii akka kheyriin heddummaattu, fuudhuu dhabuun sharrii ammoo akka sharrii namarraa xiqqaattu bira dhaabatuun dirqama. Dirqama. Hawaasa irratti dirqama. Olumaa'ii ummata hawaasaan deemuu irratti dirqama. Bulchiinsa biyyaa nama biyya harkaa qabu irratti dirqama. Waajibni kun nama hedduurra jira jechuudha. Abbaa fuudhuu hedduu tana kana takkaa intala heerumtuu heerumuu hedduu tana qofa irratti miti, hawaasa guutuu dirqamni kun namuu hagaan irratti qoodame jechuudha. Hawaasni guutuun sanirraa qooda fudhatee akka isiin heerumtu godhu, akka inni fuudhu godhuun dirqama hawaasa guuturra jiruu jechuudha. Asitti wanni wal yaadachiisuu nu barbaachisu, yeroo hajaan guddoon hagana geette tun jirtu, asitti wanni tokko ka wal yaadachiifnu malee irra hin dabarre, namni baay'een yeroo namni gaariin, mucaan gaariin dhufee intala isaa kadhatu, ka intalti isaa ammoo guddattee waggaa 20, waggaa 19 geette, ka kanarra gaarii eega jedhee ifirra dabarsa. Osoo inni akhlaaqni isaa, haalli isaa, xabi'aan isaa, jiruun isaa, imaanni isaa haalan gaarii, barumsi isaa hagas maraa miti, ka kanarra barate eega. Hojiin isaa hagas maraa miti, ka kanarra xiqqoo mindaa gaarii inda hojjetu eega. Qabeenyi isaanii hagas maraa miti, warra kanarra xiqqoo abalufaa abalufaa ilma abalufaa eega jedhee ifirra dabarsee, ka lammataatis yoo dhufe lakkii kanaa miti, kana ka duraa santuu irra wayyaa, hagas hin gayu, ka sanirra gaarii eega jedhee osoo deemu yeroon geejjibni isa dabra. Geejjibni fuudhaa kun yeroo haga deemu qaba. Yoo geejjibni nama bira dabre dhaqqabuun hin jabaatti, eegasii duuban dhufanii dhaqqabuun geejjiba dabre kana haalan jabaatti. Nama tareenni jalaa dabre, xayyaarri jalaa dabre jechuudha. Maal nama barbaachisa? Wanni hunduu yeroo ofii qabdi. Yeroo xiqqoo san irra qaalii intalti hante lakkuma guddattuun gatiin gabbuutii beeki. Jaalalti kabajaan isiin dargaggeessa bira qabdu lakkuma ganni si'achi deemuun gabbuutii beeki. Sun dogoggora ofirraa haa eegnu. Lammata dogoggorri argamu yeroo intaltantee namni dhufee si kadhate. Lakkii, intalti baratuu qabdi, lakkii, yuunivarsiitii fixuu qabdi, lakkii, waan akkanaa fixuu qabdi, barumsa akkanaatiin, leenjii akkanaatiin qophaa'uu qabdi, lakkii, hojii guddoo argatuu qabdi, lakkii, ifiif danda'uu qabdi jennee osoo waan laaftuu laallu akka waan guddoo hin dhabne. Wanni guddoon akhlaaqa isiiti, diinaa isiiti, amantii isiiti, qulqullinna isiiti wanni guddoon. Osoo waan laaftuu laallu ta'e ifiin dhuftu, qulqullinni isii kaagam qaalii san ilma keenya akka hin dhabne Rabbi nu dhowwini. Sun gorsa abbaa intalaati dabarsu. Gorsi dargaggeessaa dabarsu, dargaggeessi baay'een tun hin taane, tun hin taane, tun hin taane osoo jedhu yeroon baay'een irraa gubata. Ta isaa taatu laallatuun barbaachisaa nama hundayyuu, intaltis gurbaanis. Garuu tana jechuun hundaan taatu jedhee tan taane, tan jirre sammuu keessa dhara kaayatee dhara saniin cuqqaalamee taa'uun waan barbaachisaatii miti. Ta akkanaa, ta akkanaa, ta akkanaa, ta akkanaa, ta akkanaa maleekuma fakkaatu, akka waan inni warshaa dhaqee bifa kanaaf kanarratti naa tolchaa jedhee warshaarraa deliver godhatee fidatutti haasawa jechuudha. Wanni sun waan gaarii miti, waan hamtu. Waan gaarii laalladhu, nama gaarii laalladhu, gaarii garuu biyya keessa jiru laalladhu. Waan biyya keessa hin jirre, waan addunyaa gubbaa hin jirre yeroo ofirraa hin gubin. Namni bifa sanii yaade baay'eetu kasaaree boodarra ta irra laaftu ufuudha. Hakma Rabbii. Ta irra laaftu ufuudha. Jajjabduu hagam irra dabree osoo danda'u, osoo fuudhuu danda'u, ta irra laaftutu isa mudata booda dhufe. Akka akkas hin taane. Abbaaf haati ilma isaanii, intala isaanii irraa kadhatanii, namni kabajaa qabu, ka akhlaaqa qabu, imaana qabu, lakkii, horiin isaanii, horiin nama kanaa xiqqaa, hojiin isaa laaftu jedhanii didan Rabbi bira dila'aawanii beekaa dilii keessa jiranii. Rabbiin guddaan nu ammaree waan nuun jedha: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وأنكحوا الأيامى منكم، nama heerumsiisaa, intala dhiirsa hin qabne itti fuudhaa, gurbaaniitii hin qabne jedhe Rabbiin. Dirqama Rabbiin nurra kaa'e. Akka haadha abbatti, akka eessumatti, akka abbeeratti, akka firatti, akka ollatti, akka hawaasatti dirqama Rabbiin guddaan nurra kaa'e waan kana. Rabbiin waan xabi'aan ilma namaa waa'ee hori'ii kana guddoo jabeessitu beekaa waan tokko boodarra nu ibse. Maal jedhe? إن يكونوا فقراء, yoo isaan hiyyeessa tahan, nama horii guddaa hin qabne, ka hojii bareedduu hin qabne yoo tahan, يغنهم الله من فضله, Rabbittu duroomsaa, Rabbi ballama fuudhe. Yoo namni tokko osoo horii guddaa hin qabne haga xiqqaa qabu sani, yaa Rabbi, intala khayrii, intala halaala, intala qulqullu, yaa Rabbi naa hili, intala saniin hamturraa na tiksi jedhe, hamturraa tikfamu'uuf, mana gaarii muslimaa ka iimaanaa ijaaru'uuf yoo inni fuudha murteeffatee fuudhe, Rabbiin guddaan ballama irraa fuudhe, akka hiyyummaa san keessaa baasu. Takka'aa nama fuudhe fuuni rakkoo itti tahee bakka durii gadi bu'e gartaniisin. Sadarkaa dur hawaasa keessa jiru, nama sababaa fuudhuutiin sadarkaan isaa hawaasa keessa bakka durirraa gadi bu'e takka agartanii hin jiru. Sanumaa ol ta'a. Maal yoo jette, Rabbii guddattu ballamarraa fuudhe, keessattuu yoo inni fuudha kana ifiin tiksu'uuf qalbii qulqulluu niyyatee duraan itti seente. Dandeettii jennee, dandeettii tana reefu fayyaa dubbannee, horis itti daballe, dandeettii qabeennaa. Keessattuu dhiirtii fuuni itti gaafatama, dirqama guddaa. Intala tana warra isaaniitii fudhatee qubsiifata jechuudha. Qubsiifatuun kun dandeettii barbaachifte, haa xiqqaattu. Haa silaa qabeenya biyyaatiin wal dhabdu, jireenya biyyaatiin wal dhabdu, garuu haga taateefuu dandeettii barbaachifti. Yoo dandeettiin tun hin jiraanne hoo, namni kun maal ta'a? Fedhiin hin jirti. Sodaan ammoo haraamarraa qabu ni jirti. Ammoo dandeettiin hin jirtu, maal ta'a, yaa Rabbi? Waan inni ta'u Rabbii guddattu nu hin tikfamu. Wanni inni ta'u tikfamu. Rabbii guddaa Quraana keessa maal jedhe? وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Warri waan fuudhuun hin qabne haa tikfamuu jedhe, haraamarraa, hamturraa, haga Rabbiin guddaan isaan duroomsee isaanii kennee waan fuudhaniin san argatanii haa tikfamanii jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Wanni nurra jiru duuba maal? Tikfamuu jechuu. Lammaata, tikfamuun boodatti sooma heddummeessu. Soomni nama qulqulleessa, fedhii namaa tashahwaa san gad deebisa. Kanaafuu sooma heddummeessu. Rasuula Rabbi nuun jedha عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. Namni fuudha hin dandayin sooma haa heddummeessu, sooma santu isa tiksa, sooma saniin haa tikfamuu jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Ayata tokko ka Suuratu Nuur, ayata 33 ka Suuratu Nuur keessa jiru tokko keessatti Rabbiin guddaan waan jedhe: ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Ilma keessan, intala teessan zinattiin dirqinaa jedhe. Akkasiin zinaa gootu, akkasii waan hamtuu hojjettu itti dirqitanii waan hamtuu hojjedhu hin jedhinaanii jedhe. Maal jechuu dubbiin tun? Dubbii nama dhibdu. Abbaan kabajaa qabu tokkolleen, haati kabajaa qabdu takka, intala fiitiin "Ka'i deemi, nama zinaa wajjin godhi" tokkollee waan jedhu addunyaa gubbaa hin fakkaatu. Maal jechuu hiikan? Hiikan waa zaahira namaa mul'atu kanaa miti. Dirqinaan Rabbi baanu, nama dhufee si kadhate, isiinis nama heerumuu feete, hin tahu jettee ni jalaa didde. Ka bira dhufee kadhate, ka biraa heerumuu barbaadde, hin tahu jettee irra dabarsite. Ka sadaffaa dhufee irra dabarsite. Ka afuraffaa dhufee irra dabarsite. Tun maal gooti? Isii itti dhagayama, fedhii fuudhaa barbaaddi, shahwa itti dhagayama. Fedhii ifii kana ka karaa halaalaatiin isiin barbaadde atiin dura dhaabattee akka isiin hin heerumne goote kana karaa biraatiin guuttatutti fuula deebiti. Yoos maal jedhamti Rabbi biratti? Sittu itti dirqee jechuudha. Dirqe jechuun isiin diliin qabdu jechuu miti. Garuu ati qooda guddaa keessaa qabda jechuudha.